Jedhaniini. والغفلة هي ثمرة حب الدنيا. غفلان bu'aa firii midhaan jaalala duniyaati. Jaalalti duniyaa maal oomishti? Firiin isirraa argamtu maali? Gaflaa kana hunoo, dagamiinsa kana, waan Rabbi irraa dagatuu kana, waan uumamaniif dagatuu jechuun. Dhiira jechuun nama waan uumameef dalage. Obboleessa Islaamaa, jayna jechuun duuba. Jayna jechuun nama waan uumameef beeke. Jayna jechuun nama fuula Rabbi isatti milkaawe. يقول الله تبارك وتعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. إسان waan jiruu duniyaa ni beekan, waan duniyaadha akka gaarii beekan, ammoo aakhira irraa dagatoodha je. Akkamii facaasan, ka facaasus akkamii akka facaasu, akkamii akka haramu, akkamii akka madaabaraatti godhu, akkamii akka oomishu, akkamii akka tiisu ni beeka. Ka naggadus akkamii akka naggadu, akkam akka godhu ni beeka. Kunis namni waa tolchuufi hundi isaa يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة qofa irraa dhokate duuba. Caalamni kafare kun hundi laale, jiruu duniyaa irraa wanni inni hin beekne hin jiru. Rabbi qofa wallaale. Jiruu duniyaa tanarraa wanni inni akka gaariitti dalageen bareechin hin jiru. Diin qofa wallaale. Waan namni qabu hundarraa wanni inni dhabe, أغلى شيء, irra qaalii waan namni qabaatuu dhabu, qabaatuu silaa qabu, iimaana dhabe duuba. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. يقول ابن كثير رحمه الله في تفسيره: فإن أكثر الناس ليس لهم علم إلا بالدنيا وإكسابها. ابن كثير كجي رحمه الله: irra hedduun nama muuxannoon qaban, beekumsa qaban, beekumsa duniyaa malee, akka duniyaatti carraaqaniif akkaataa isii malee. فهم فيها حذاق. Duniyaa keeysatti, waan duniyaa laalchisu keetti, maallaqni akkamitti akka dhufu keeysatti, akkamii akka itti maallaqa tolchan keessatti faxina hizaabarra faxinummaa qaban, akkatti dalagan beekan. وهم غافلون عن أمور الدين. Diin irraa immoo dagatoodha. وما ينفعهم في الآخرة. Waan aakiratti isaan fayyadurraa dagatoodha. Ya akkana jee Rabbi سبحانه وتعالى: jaalalti duniyaadha dhukkuba غفلة dura isirraa nama dhufa. Hasan Basriin akkana jee رحمه الله تعالى: لبلغ من أحدهم بدنياه. Tokkoon isaanii jee, warra gaafa isaas jiru san himee, innaa duniyaa waan isiin taate gatiisii beekurraa kan ka'e, dirhamaa fi diinaara qubaan akka tuqeeti giraama siidhaa beekaa jee, odoo miizaana irran keenya lammee miizaana laal bee. Dubbii ajaa'iba laal. Hasan Basriin kun gaafa san akkana jeetu: innaa jaalala duniyaatii fi jaalala duniyaan isaan bira jabduu ta'uudha, giraama dahaba akkana ol fuudhee harkaan tuquudhaan giraama isaa beeka jee, odoo miizaana irran keenya. Akkana wajjimmoo وما يحسن يصلي. Gama aakhiraa yoggaa deebin, salaatallee bareechee salaatuun beeku, akkatti sujuudun bareechu, rukuu'an bareechu, jilba qabatuun bareechu, attayyaatan bareechu, akkatti dhaabbatan hin bareechu, akkatti ta'an hin bareechu, ni hun beeku jechuudha. Fardii silaa fardii Rabbii ta salaatarra fardiin jirtu akkatti salaatuun beeku jee. Waan duniyaa immoo dahabaa fi fiddaa, meetaa fi ziqiya harkaan fuudheeti miizaana sii harkaan tuquudhaan giraama sii hanga ta'e beekaa jee duuba. Laala obboleessa Islaama, qaceelloti duuba. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Isin jiruu duniyaa filattan, aakhiraatu irra caala jaa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة. نبي عليه الصلاة والسلام seelan irra rafaa ture. Jiruun isaa, manni isaa jiruu haffallii ture. Jiruu manni hoxxeen inni keessa galu, manni na xiqqaate jenneen, nuti mana keessa gallu ka kireeffannee gallu kun xiqqaate jennee, dhiiraa fi dubartiidhaan qub tokko wal dhaabnee, mana ribaa san hanga gabbayee jaarsi fuudhu, jaartinis qub tokko dhaabdee, ijoolleen hunoo hidhamte, mana keessatti ijoolleen rakkatte, an jiruu akkanaa jiraachuu hin danda'u ja'amee, namni mana ribatti wal yaase osoo waliin gargaariin duuba. Ammoo manni keessa galuun numa jira, halaaliin ka kafalee galaa jiru. Hoxxeen Nabi Muhammad keessa jiraate صلى الله عليه وسلم, Hasanul Basriin akkiju guyyaa masgida Madiinaa kana, Hasanul Basrii Muhammad bin Siiriin, guyyaa masgida Madiinaa kana bal'isan, odoo masgida bal'isaa deemanuu hoxxee Nabii sanit dhufe. Mana Nabii san صلى الله عليه وسلم hoggaa masgidni irra dhufe diigan. Ulamaa'iin aangoon qabu warra mootummaa qaba, sagaleen ulamaa'iin jirtu. Waan ji'u wallaalee masgida keessa jira. Yaaboo silaa mana nabii kana diiguu baatanii dhiisanii namni as booda dhufu mana nabiin umrii isaa keessa fixe haa ijaan laalee arguu je'e duuba. Mana nabiin umrii keessa fixe duuba. Halkan hoggaa salaatu mana isaa keessatti tahajjuda salaatu. Nabiin keenya Muhammad ashraful khalq, ashrafu man waxi'a tharaa, irra caalaa nama miilaan dachii tanarra deemeet, irra caalaa nama samii rabbi jala deemeet, sayyidu waladi aadam. Halkan hoggaa salaatu wayta sujuudu mana isaa warra isaa Aishaa jira. Nabiin hoggaa salaataaf sujuudu miilli Aishaa isa dura diriirfamee bakka itti sujuudu dhabee harkaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhaa jette Aishaan duuba. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha maanaan obbeessa Islaamaa. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha. Tana duniyaan duuba. Nabiin kee akkana ture alayhi salaatu wassalaam. Osoo duniyaan ka miizaana qabaattu taate Rabbiin Nabi Muhammadiif kenna alayhi salaatu wassalaam. Laali mana isaa halkan wayta sujuuda bu'u bakka itti addaan sujuudu dhabee miilli Aishaa jala diriirfamee qeensaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhee nabiin akkasi lafa sujuudaa jette duuba. Hoggaa ammas dhaabbatatti inni ol ka'e an ammas miilli kiyya ni diriirfadha jette, hoggaa sujuudu ammas na tuqa jette duuba. Akkana ture manni nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Naafi ati manaan nu rakkate jennee mana nagayaan keessa gallu keessaa baanee ribatti baanee mana qoshom'ee kanaa jecha akhiraa dhabne duuba. Mana yoon an amma harkaan dhawee cabsu kana mana kanaa jecha akhiraa dhabne obboleessa islaamaa, yaa obboleettii islaamaa duuba. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkasitti firaasha lafa kana seelanarra rafee dirmammuun seelaanni kun seelanni kun dirmammuu qaama isarratti baase alayhi salaatu wassalaam. Qaamni isaa dirmammaawee sahaaban laalanii argan. Yaa ergamaa Rabbii, alaa nattakhidhu laka furushan. Yaa ergamaa Rabbii, firaasha sii tolchinuu jedhaniini. Haa xiqqaattu haa guddattu firaashni numa jiraa beeki gaafa san. Waan fedhe irraa haa tolfamu. Isboonjii akka kiyyaa fi keetii kanallee ta'uu haa baatu. Firaashni wanni irraa tolfatan numa jiraa beeki sii tolchinuu jedhaniini. Maalii wali duniyaa naafi duniyaa maal wali qabna ummata kiyya jee. Maal wali qabna. Ani bar nama tokko ka karaa deemu ka aduun isa gubde boqannaa jecha gaaddisa mukaa jala gore yeroo xiqqoo takka achi taa'ee boqatee gaaddisa san achi dhiisee biraa deeme, an nama akkasiiti, firaasha maal itti godha je nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkanatti beekan duniyaa, akka baran duuba akkana beekanii duniyaa ufi fayyadatanii rabbi biran milkaawan. Naafi ati akkana wallaallee duniyaan nu fayyadattee akhiraa dhabne. Duniyaan nu fayyadataa jiraa beek, nuumi katti fayyadachaa jiru waa takka wanni ati fayyadatte hin jiruu beek, hin fayyadannee barbaabaa kiyya si fayyadatu jirti duuba. Maali naafi duniyaa walii qabna? An nama tokko kaa gaaddisa mukaa jala, namni gaaddisa mukaa jala hanga boqatuu jecha, hanga bishaan dhugu gattaa'ee bishaan dhuguu jecha firaasha fidatee achi afataa. Ani bara akkasii jee nabi alayhi salaatu wassalaam. Tanaatu jaalalti duniyaa tun nu seentee akhiraa nu dagachiifte obboleessa islaamaa. Ibiddi siidhaa lakka qabatuun deema, namarraan dhaamu. Ibiddi sii lakka qabatuun deema, banzeela guyyatti akka nama banzeelatti raphuuti jaalalti duniyaa hoggu takka sin dhiiftu duuba. Ibn Qayyim akkana jedha rahimahullahu ta'ala: على قدر رغبة العبد في الدنيا ورداه بها يكون تثاقله عن طاعة الله وطلب الآخرة. Hammuma namni duniyaa jaalatu takka, hammuma qalbiin isaa duniyaa rarraatu takka, ibaada irraa fagaata, aakhira irraa fagaata jaa duuba. Hammuma duniyaan hidda si keessatti hidhattu aakhiraan jalaa bahaa deemti duuba. Miizaana eeguu hin dandeenyu, miizaanan eeynu nuti, miizaana godhuu hin dandeenyu miizaana duuba. Miizaana hin goone. Duniyaan aakhiraan bahaa dhufte, duniyaan ni seente, bakka qabatte, aakhiraan ni baate duuba. Ragaan kana nam meeqaa salaata eeggatee waqti salaata, nam meeqaa bareechee salaata, hamma hujii ufii bareechu takka kaameeraa sodaa jecha, koortii sodaa jecha, hanga hujii teenya eeynu takka eenyutu rabbi sodaa jecha salaata bareeche, eenyutu ibaadaa bareeche, eenyu waan rabbi jaatu dalage asirraa beeytaa beeki asirraa. Ufilleen sobuu, atilleen uf hin sobin obboleessa islaamaa duuba. Waan harkaanu qabu laaltee agarta duuba. Hammuma jaalalti duniyaatii fi kajeellan ati duniyarraa qabdu qalbii si seenu, ibaadaa Rabbirraa fagaachaa dhufa, namtichi aakhirarraa fagaataa dhufaa jaa duba. Fabacdu nnaas, mee ilaali ragaan kanaa, gariin namaa warri haalli isaanii mijjaawe ni taa'an, ganama garii wajji ta'a, walit dhufanii taa'an. Wanni isaan haasawan duniyarraa haasawan, duniyaa, dubartii, fedhii lubbuu, tirfii, khasaaraa, kanuma wanni haasawamu duba. Hoggaa walit dhufnerraa aakhiraa wanni je'an jechi tokko, tasbiihni tokko, salawaanni tokko keessa hin jiru. Yeroo biroo immoo salawaata nu dhoorkitan jedhanii manguddoon loltee dachii Rabbii balleessiti. Dilli manguddoo ka ciisu kun amma eenyu salawaata jira mee? Eenyu quraana, eenyu quraana jira mee? Eenyu istighfaara jira mee? Mee eenyutu itti jira mee? Namuu bakka buna wal ga'ee dinnicharraa kaasee haasawa hanga mootummaa Abiyyi ga'utti haasawee, kaan filee, kaan shaaree, kun sirrii miti je'ee ari'ee, ka sirriidhaa fidee, haala hunda haasawaan xarabeezaa gubbatti bunaan wajji sirreessee biraa gala. Boru amriin achuma jirti, achumarraa kaasa ganama boruutis duuba. Maal dalagaa jirta? Maal dalagaa jirta mee? Mee gaflaa jechuun kana. Gaflaa jechuun kana. Aakhirarraa dagatanii, wal ightiraaru biddunyaa, duniyaadhan dagamanii waan lubbuun feetu jala kutee. Yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aala: dharuhum ya'kuluu wa yatamatta'uu wa yulhimu al-amalu fasawfa ya'lamuun. Warra kafareen jeelleedha duuba. Ammoo fakkiin teenya deemtee akkas nu harkaa taate. Dharuhum, dhiisi firraa. Warra waan namni jiru dhageenye, warra dantaa hin qabne kana dhiisi firraa. Dhiisi. Ya'kulu, haa nyaatanii waan arkatan. Wayatamatta'uu, haa bashannananii. Wayulhihimul amalu, abdii dheeratuun haa isaan dayduu. Abdii dheertuu, abdii horuudha, abdii mootomuudha, abdii argataa, abdii guddinaa, abdii tan abjuun dheeraan kun haa isaan dagu dhiisi. Fasawfa ya'lamuuna, wilii beekuu ta'an waan dhalataniif jechuu duuba. Waan dhalatteef yoom takkaa beeyte duuba. Waan si uumeef ganaadha beekuu ta'an itti dhiisi jee firraa duuba. Dhiisi, haa nyaatanii dhuganii, haa bashannananii, haa dagamanii. Warra kafareen jee. Naafi ati hoggaa haala san fakkaanne nama dagamaa akkasii ta'an aayaata kana jala seen. Inna sakraana addunyaa laa yafiiqu minhaa illaa fi mu'askari lmowtaa. Machiin sakraanni lama, tokko sakraana khamriiti, duniyuma tanarra bayfata, raftee kaata, yoo'aa'uu gaggabdee kaata, ni bayfatta, duniyuma tanarra bayfatta duuba. Tokko immoo machii yoo'aa'uu sakraana duniyaati, nama duniyatti sakraane, guyyaa ruuhii tantee si keessaa fuudhan qofa guyyaa san bayyanatta duuba. Wajaa'at sakratul mawti bilhaq dhaalika maa kunta minhu tahiid laqad kunta fi ghaflatin min haadha fakashafnaa canka ghixaa'aka fabasaruka alyawma hadiid. Laqad kunta fi ghaflatin min haadha fakashafnaa canka ghixaa'aka fabasaruka alyawma hadiid. Wajaa'at sakratul mawti bilhaqqi dhaalika maa kunta minhu tahiid. Hogguma bakka du'aa ga'e bayyanate namni duniyaan sakraane, hogguma ajala isaa fuudhan, hattaa idhaa jaa'a ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu, kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun. Hogga san bayyanata. Bayyanoonni kun gaa faayidaan qabu yeroo san duuba. Sakraanni duniyaadhaa akkana jedhaniin. Namni akkanaa uf da'u wamaa ma'al gaafiliin, naadiman ma'al gaafiliin, warra dagate wajji sheenawee ta'i. Wahaadha sinfu yaquulu anhum nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, warra kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hogga waa'ee isaanii dubbatu akkana ja'a: Inna Allaha yubghidu kulla ja'dhariyyin jawwaadhin sakhaabin fil aswaaqi jiifatin billeyli himaarin binnahaar. Kana jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin hin fedhu cufa nama qalbii jabaatu, ka boonu, ka uf tuulu, qalbi jabeeysa. Namni mu'minaa qalbii laafu qaba, rahmata qabaatu qaba. Qalbi jabeeysa Rabbiin hin fedhu yaa. Sakhaabin fil aswaaq, ka magaalaa keessa deemee goowu, ka magaalaa keessa deemee rabbashu, ka magaalaa keessa deemee wacu, ka dalagaa hin qabne. Jiifatin billeyli, halkan akka raqatti ciisaa bulu. Kintaaluma Matoo kiiloo maal jedhanii kintaala dhibba ka jiisan yoo namni ol qabe malee ol qabama. Eega takka jige uf quba hin qabne. Caalimin bi'amri duniyaa, jaahilin bi'amri aakhira. Waan duniyaa ka bareechee beeku, ka aakhirarraa immoo wallaalaadha. Rabbiin nama kanan fedhuu ja'a nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan amma namni kun maal tahe? Akka nama duniyaadhaaf uumame, fedhii duniyaatiif uumamee ta'e. Yoo xiinxalees, wanni inni xiinxalu wama duniyaati. Yoo jaalates, duniyumaa jecha jaalata. Yoo hojjates, duniyumaa jecha hojjata. Duniyaa jecha moroma, isii jecha namaan wal dhaba, isii jecha lola, isii jecha waan Rabbii dhiisa, isii jecha salaata dhiisa, isii jecha ibaadaa Rabbii dhiisa duba. Ka'annahu khuliqa lidduniyaa. Maaliif nama Rabbitti hin amanin fakkaatta, obboleessa Islaamaa? Maal taate? Maa nama Rabbitti hin amanin fakkaatta? Maaliif mu'mina hin fakkaanne hoo? Warra hin amanin ka jiruunsaa duniyaa taate. Wanni inni dalaguuf duniyaa, wanni jiraatuuf duniyaa, wanni hojjetuuf duniyaa taate. Maaliif san wajji wal fakkaatta? Nama Rabbi beekuumii ati? Nama muslimaatiimi? Nama iimaana qabuumii? نهارك نهارك يا مغرور سهو وغفلة، وليلك نوم والردى لك لازم، وشغلك فيما سوف تكره غبه، كذاك في الدنيا تعيش البهائم. Yaa gowwaa, guyyaan kee dagamiinsa daguudha, guyyaan kee, halkan kan kee immoo hirriiba. وليلك نوم, laal, guyyaa dagamaadha, halkan kee immoo hirriiba. Wanni ati itti heewasaa jirtu waan ganaa irraa sheenawuu teessu. Wanni ati itti laffa'aa jirtu kun waan ganaa ati irraa sheenawuudhaa teessu. كذاك في الدنيا تعيش البهائم. Bar beeyladaanis akkanuma jiraatti duniyaa keessaa jee duba. Jiruu akka amma ati jiraattuu tun beeyladaanis numa jiraatti bar, obboleessa Islaamaa jee duba. Iza wanni akhiraa nama dagachiisu, dhukkuba daguu jedhan kana, wanni namatti fidu jaalala duniyaati. Jaalalti duniyaa lafee fi dhamasi seennan waan Rabbi irraa dagattee beeku, obboleessa Islaamaa. Iimaana qalbii qabadhu, diin qalbii qabadhu, ibaadaa qalbii qabadhu, duniyaa harka qabadhu. Duniyaan harka haasi jiraattu, kiisha haasi jiraattu, qalbii sin jiraatin. Qalbii iimaanni haa jiraatu, jaalalti Rabbii haa jiraattu. Kanarra naa xiyyeeffadhu, obboleessa Islaamaa duuba. Kalamaanii الجهل بالله عز وجل, Rabbi wallaaluudha. Wanni kana nama fidu Rabbi wallaaluudha. Haqiiqa Rabbuma keenya hin beeyne nuti duuba. Nama tokko bar waan tokko hanguma isii beeyte qiimaa kennitaaf duuba. Nuti Rabbi wallaalle, Rabbi hin beeyne. من أعظم أسباب الغفلة الجهل بالله, Rabbi wallaaluu, وأسمائه وصفاته. والحق أن كثيرا من الناس لم يعرفوا ربهم حق المعرفة. Irra hedduun namaa Rabbi hin beeyne. ولو عرفوا, silaa Rabbi dhugaan beekani, waan dagatan, waa zikrii Rabbi irraan dagatan, waa ibaada irraan dagatan, waa waan Rabbi itti nama ajaje dalagurraa silaa waan dagatan, waan Rabbi irraa nama dhoorke irraa dhoorkamurraa silaa waan dagataniya. Rabbi wallaalle qadrii isaa. وما قدروا الله حق قدره لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا jedhe nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Silaa waan an beeku beeytani, khofli keeysan xiqqaate, booyinsi keeysan guddata jedhe nabi صلى الله عليه وسلم. Maal keeysan beeytani? Kana akkana isin godhe duuba. Amrii takka keeysa wallaalu akkana nama godha. Waa'ee Rabbii wallaalli akka gaflaa keessa seennu nu godhe, akka waan Rabbi nu uumeef dagannu nu taasise, Rabbii keenya wallaaluun سبحانه وتعالى. Silaa namni Rabbi beekee rahmata Rabbii kajeela, jaalala Rabbii keessa seena. فيستحيي, ni qaanfata silaa Rabbiin isaa macsiyarratti isa arguu isaa, ibaadaa Rabbi irraa dagati isa arguudha silaa qaanfata. فأنس الجاهلين بالمعاصي والشهوات. Boohartii warra dagatee, warri dagate maalitti boohara? Macsiyaa fi waan lubbuun feetutti boohara. Laala, namni adda addaa beek, macsiyaa fi waan Rabbiin jibbuu fi dilitti boohara. Namni gaflaa keessa jiru sanitti boohara. وأنس المؤمنين بالذكر والطاعات. Namni immoo Rabbitti amane ibaadaa Rabbiiti fi zikrii Rabbitti boohara duuba. Namu waan itti booharuu jira beek. Warra garii Bashannanaa fi caffaraa fi dhiichisaa fi dhugaatii fi khamrii fi zinaa isa gammachiisa. Kanatti boohara duuba. Boohartii dhugallee mi beek. Namni dhugaatii dhugu, Ibnu Teeymiyaan akkana jee rahimahullah, mirqaanni isaa hanguma sakraanu sanii jee duuba. Bashannanni isaa hanguma sakraanu jiru sani. Hogga sakraanni irraa gale, bashannanni isaa irraa dhume duuba. Inni rakkoo san deebi'e duuba. Wannummaan dhugee uf wallaalchisuufu gammaduufi beeki. Akkana isaa taa'u gammaduu hin danda'u. Duruu ligidee, duruu baradaawee, baradoo alaa tanarra qaamni isaa ligidaa ta'e. Bashannana.